Tiyya narraa fuudhi naan jette. Hayya obboleettii tiyya sittiin jarjare, mee waan si bira jiru as kanniin jeen. Gurbaa tokko wajjiin wal jaalanne jette tokko. Gurbaa tokko wajji wal jaalanne, waggaa 3 wal janajjanne jette gabaabduudha. Sirraan fixabbaa. Waggaa sadiitu. Waggaa sadeen kana keessatti gaa maal akka duba gartee tahame Allahu a'lam. Footoo ergitee fi waan hedduu wajji haasawan duba. Jaalalaa dubartiidha sobamtee ergiteefimi. Wayta ergiteefi guyyaa gurbaan gaafa footoon san isii isa harka gaherraa jalqabe, gurbaan gaafa footoon san isa harka gaherraa jalqabee duba gartee isii sodaachisuu jalqabee jechuu, isii sodaachisuu jalqabe, irratti dhaadachuu jalqabe. Yoo gaatun dhiirummaa taate, an dhiirummaan akkanaa narraa haa haftu, wallaahi lazim. Itti dhaadachuu jalqabe. Hanjamaatti godhuu jalqabe. Jechi isaa guyyarraa jijjiiramuu eegale jechuudha. Mucayyoon niin sodaadhee, aboo duraan wal fuunaa jenne, amalli keenya jijjiirameeti, obboleessa kiyya narraa dhaabbadhu jetteen. Narraa dhaabbadhu jettee irraa dhaabbatte. Haati intala tanaa duute duba. Wayita haati intala tanaa duute maal godhe? Footoo haadha isiitii fi footoo isii qullaa wal cinaa kaayee profile Facebooka gubbaa kaayyate takka qabe. Footoo isii qullaa iddoo isiin hojjettu geelota sii saayiboota sii hundatti erge. Footoo isii qullaa YouTube irratti ol darbe. Footoo isii qullaa Instagram irratti ol darbe, waan social media ja'amu kana hunda irratti ol darbe jechuudha. Muciyyoon akka barte ganama hojiin hojjedhaa jettee gizee iddoo hojii dheeyxee namuu numa laala duuba jettee. Namuu muciyyoon maaltu waa ta'e kana gaafirraa takka itti siixee waan tahamu jiru hin beektu, hin beeku, maaltu taame natti himii jetteen duuba. Natti himii jetteen, yaa obboleettii tiyya koo jettee gurfaa kilaasii takka ol neexee teessistee, unoo waan social media gubbat deemu jiru laal jetteen. Muciyyoon wallaahi ifiin ajjeessaa jetteetiin dirqi qabeen duuba. Gorsee azaaba rabbiitiin sodaachisee, obboleettii tiyya wanni tahame kun tahame dabre, garuu yoo haala kanaan duniyaarraa deemte badduun tanaan jeen duuba. Gorsee tasgabbeessee akka obboleessa islaamaa tokkotti cinaa dhaabbadheetiin sammuu sii tasgabbeessee, gama rabbii deebi, humaatiini ni dabra, barnoota si haa tahuun jeen, akka dubartiidhaaf barnoota tahu dabarsinaan jette duuba obboleettiin tiyya tun. Arkitee? Ammoo nabiin akkam jee alayhi salaatu wassalaam? ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة. Namni nama islaamaa sattare rabbiin duniyaa fi akhiratti isa sattaraa. Nama san footoo isaatillee natti ergite du. Maqaa isaa dubbachuun fedhu, ammoo inni South Africa kana jira. South Africa kana jira. If beeka, obboleessa kiyya dafii ta'ubadhu. Walaakin yoo tuni dhiirummaa si fakkaatte arkuu jiraatta, rabbiin ganaa si saaxilaatillee duba. Wallaahi al-aziim. Wallaahi rabbiin kakadha, uqsimu billaahi al-aziim. Rabbii lubbuu tiyya harka isaa jirti nu kakadha, wallaahi al-aziim. Nam tokko namaan saaxila je'ee dachiin dhiitu rabbi isa saaxilu malee, cufa nama eebii namaa jala deemu. Cufa nama footoo dubartiirraa fuudhee qullaa facaasu. Cufa nama iccitii namaatiin baasa je'ee akka dhiiraa dalagatu, yoo tawbattanii adabachuu baattan, wallaahi jiruu duniyaa tana gubbatti wal arkuu jiraan, rabbiin waan isin mataa itti cabsitan, waan isin itti xiqqaattan, waan isin yoo dhageessan gaastirikitti isin ka'uun yoo rabbii isin hin saaxille arkuu jiraattan. Hadiisa kanaatu dubbata. Hadiisa biraa keessatti nabiin akki jedhe alayhi salaatu wassalaam: ni adabatammoo isaanan eeybii namaa jala deeman, ni adabatammoo isaanan iccitii namaa jala deeman, ni adabatammoo isaanan owraa namaa jala deeman je. Adabachuu baatan, wallaahi rabbi qullaa isaan dhaaba, rabbi isaan saaxila, uffata xiqqeenyaa itti kaaya osoo isaan dhokotanii deeraa isaanii keessa ta'anillee je nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kuni hadiisa nabi rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Nabiin rabbii ifirraa ka'ee hin dubbatu, waxyii rabbiitiin dubbata. Wanni nabiin je'e ammoo dhugoomtu malee hin taane abbaan fedhetu. Kanaaf yaa namticha iccitii namaa harkaa qabdu, sattari rabbi jechaa qabii taa'i. Kabajaateeti iccitii namaa qabuun duba. Guddina keeti iccitii namaa qabuun. Yoo iccitii sanniin baasaana harkaa baatii jettee kan sodaattu taate, balleessi obboleessoo, waa takka bu'aa siin qabdu. Balleessi khalaas, beynaka wa beyna Allah, sii fi Rabbii jidduu haa taatu duba gartee. Yaa namticha dubartii footoo ergisiistee footoo saniin itti dhaadattu, wallaahi al-aziim Rabbi si saaxilaatillee. Ee, barnoota si haa tahu. Asitti illee Rabbi si qaanyeessee, unzur guyyaa qiyaamaa Rabbiin maleeykaa hunda irratti uumaa nabi Aadamirraa uumerraa jalqabii ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti uumaa uumamte tana hunda gubbatti fadiihaa tee Rabbi si baasa. Yawma tubla saraa'ir, guyyaa iccitiin ifa baatu du. Guyyaa iccitiin ifa baatu duba gartee. Si galee waa lama as jalaa wanni barannu. Namni nama Islaamaa sattare ilma namaati. Abbaan fedhe ni dogongora. Abbaan fedhe daangaa ni tarkaanfata. Abbaan fedhe hisaabaa ni baha. Si galee kullu banii Aadam khaxaa, nabi Rabbii jee alayhi salaatu wassalaam. Anii si dura taa'e sitti haasa'u kun nama qulqulluu miti. Ilma namaati. Si galee ilma namaati. Ilmi namaa ka fedhe ni dogongora. Ilmi namaa ka fedhe daangaa ni tarkaanfata. Ilmi namaa ka fedhe hubadii ni hojjeta. Si galee ammoo irra caalaan ilma namaa ka badii isaa saniin duba gartee if beekee wanti ije jechuudha. Garii namaa arkita duba. Ifi awliyaa if godhee as gubbaa taa'ee addunyuma tanarraa namni jiru hundinuu hin jiru isa malee sheekni. Hin jiru isa malee beekaan. Hin jiru isa malee awliyaan duba. Hin jiru isa malee duba gartee bareedaan. Si galee akkas godhee sitti haasawu. Wallaahi cufa nama Feesbuuka gubbaa taa'e an nama akkanaati. An nama akkasitti akkanaa siin jedhu hundi isii yoo deeraasii bantee ilaalte, wallaahi ajaa funyaan irraa qabattee deemta. Kanaafuu Rabbi nu haa sattaruu. Wal sattaruu baraa. Wal sattaruu baraa. Maaltu deemaa ture guyyaa jee xiqqoo dura? Intala qullaa viidiyoo if waraabdee namni iccitii sii baasee mataan nu garan galle. Hanga boonyee boo Rabbi sodaadhaa nu dhiisaa. Namni Islaamaa akkamitti akkana wal godhaami, nu dhiisaa jennee boonyetu. Viidiyoon maseenjaraa walii ergamee walii ergamee fitnummaan Feesbuuka kana gubbaa dhaabbatte maali? Hay. Hay. Akkamii namni Islaama akkana wal godha? Kanaafuu hadiisa kanatti duba gartee haa hojjannu. Waman yassara alaa mu'sirin, nama amriin takka itti jabaatte, fakkeenyaaf nama tokko irraa liqii qabda, nama liqii irraa qabdu san, aboo deema obboleessa kiyya, gaafa feete naa kafaltaa je'iin. Nama tokko irraa dhimma qabda, dhimmi san nama san rakkise, haa eegisee sii mijjaawe naa gootaa deemi je'iin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa fi aakiratti haajaa tee sii laaffisu malee hin taane duba. Ati amrii tana namarra laaffisi, namatti hin jajjabeessin. Waa hunda keessatti kun basiixan, nama basiixa tokko tahi duba garte. Nama laafaa tokko tahi. Haajaa itti laaffis, nama hin cinqin. Namni gizee haalli mijjaafitti inshaallah waan san si haa godhu. Wallaahi bakka deemtuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii tee si laaffisu malee hin taane. Ofii safeete seenta, haajaa tee fixattee deemta duba. Bakka feete duba gartee dhaabbatta, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii tee yassiir sii godha duba garte. Akkas nabi Rabbii jee alayhi salaatu wassalaam. Wallaahu fi awni al-abdi, Rabbiin gargaarsa gabrichaa keessatti tahee jira. Maa kaana al-abdu fi awni akhiihi, haala gabrichi duba gartee obboleessa isaa gargaaruun. Obboleessa kee gargaari. Obboleettii tee gargaari. Undur amma gaafa Walloo keessatti lammiin tiyya duba gartee ummata harma nama muru saniin zallamamte duba. Ummata Minilik nama nyaataa saniin zarafamte. Ummata duba gartee aafaatan quufne duba. Ummata ilaa amma lafuma namaa nyaanna je'an, jiruu tiyya keessatti Yahudaa ummata badaa akkana arkeen beeku. Gaafa ummata saniin weeraramte lammiin tiyya addunyaa tana guuturraa iyyite duba. Xiqqaa guddaan duba. Bahaa dhihaa, kaabaa gibbaa. Sheekaa darasaan hundi iddoo jirurraa dirmatee dachiin tun sossoote. Haakadaa akkana bilisummaan dhufti bar. Bilisummaan nuti dhabnee jennee ilaa arra booyaa turre akkana. Akkanatti Rabbiillee nu gargaara ture. Akka amma social media gubbaa walirra dullu kanaa miti. Si galee jiruu tiyyatti an akka gaafa sanii duuba gartee takkaan gammanne, gizee namu iddoo jirutti, community jirutti akka wal beekuun, akka walitti dhihaatuun, ka $100 qabu, 1000 qabu, 20 qabu, 30 qabu walii buusee gama gamaan duuba garte. Gama gamaan kunooti. Gizee ilaalte Facebook kana gizee baltee gargaarsa Atlaantaa sheeka sadiin dhufe kunooti laayin. Gargaarsa Kanadarraa dhufe kunooti makiinaan meeqa akkanatti duba garte ummata Walloo san cina. Gargaarsa Masjid Bilaalii dhufe kunooti ilaala akkanatti salfii. Gargaarsa biyya Arabaa Saawudii Arabiyaa irraa dhufe kunoo makiinaan salfii akka dhaabbatti. Shee waan akkaan bareedu akka ta'uu qaba namni. Kuni waan akka waliigalatti wal gargaaru. Akka dhuunfatti illee obboleessa kee gargaari. Rakkoo obboleessa keetii kabeetu cinaa dhaabbadhu waan dandeessu hunduma. Sii galee moo akkam? Haajaa hanga dandeessu hundatti cinaa dhaabbadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gargaarsa kee keessa jira duuba. Siif gahaa Rabbiin haajaa tee keessa si hojii jiraachuu. Gaafa ati obboleessa keetiif akkana taate harka kee Rabbitti ol qabda, yaa Rabbii kiyya akkanaan ta'e, dubbiin ta'e isuma wallaahi Rabbi si godhu malee hin taate. Waan hin qabatamaan harkeen sitti himu jira, wallaahi laziim. Gaafa ati obboleessa kee gammachiiste, rakkoo isaa furte, waan inni fedhu gote.